Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu obboleewwan kiyyaa qaaliiwwan, bakkuma jirtanitti nageenyi fi rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu. Obboleewwan kiyya, warroonni maatii naaf hin taane subscribe naaf tolchaa, maatii naaf ta'a. Na jajjabeessaa, koomentii naa barreessaa isiniin jedha obboleewwan koo. Walaloo "Yaa jiruu biyya ormaa" jetti. Yaa jiruu biyya ormaa jedheetiin yoo ibsu, akkatti salphatu kan keessa jiraate isa kan hubatu, kan keessa jiraate isa kan hubatu. Miidhaa biyya ormaa eenyutti himatu? Haati ormaas orma, haadha koo naan taatu. Haati ormaas orma, haadha koo naan taatu. Rakkoon isaa lakkuu akkatti baay'atu, rakkoon isaa lakkuu akkatti baay'atu. Rakkoo tokko furtu lama kan dhalatu, rakkoo tokko furtu lama kan dhalatu. Umuriin kee deeme atu fin yaadattu. Addunyaan kanuma, maalumaaf dhiphattu? Addunyaan kanuma, maalumaaf dhiphattu? Gammadii jiraadhu hanga lubbuun jirtu, gammadii jiraadhu hanga lubbuun jirtu. Addunyaan sagalii 10 hin guuttamtu, addunyaan sagalii 10 hin guuttamtu. Yaada keessan koomentii jalannaa barreessaa. Har'aaf kanuma.